Dheengadda guyyaa jummataa siin tuqa jeetiin si qabe harakaatamaa goota. Duba akkaan dubrummaa qabu agartee midhaan gadda gisee naa agarte. Ayi deem nurraa si waan manguddoon si toyte sanii dubrummaa qabaa min nurraa. Ish. Waan ta'e eenyuun na tuqe mucaa? Nama guddaa si tuqeera nama guddaa. Eenyu malee rangaa wayiitti na argine barga. Qoy qunxurroon harriin qabdu harrii. Maali jee? Mee rabbi sodaadhu. Dhagee dhagee. Jaarsa lubbu baasuu deemtaa mijiyyoo. Dhaabbata distii bishaan fudhadhee dhufa. Please Oromoo tap tap godhaa mijiyyoo tanaan nama guddatti kanne meeshaa nama gudda kanniteetiiti. Wallaahi billaahi. Nama gudda meeshaa kanniteer. Welcome. Eegaa. Oromo sharmudooyin nacaladeeda dhasay wasa baastariin mucaayo tunta saniiti in ilma dhalo waxaad ku hadalayseen maxay tahay nacaladeeda dhashay wasa? Maal jette se? Oromo sharmudoo. Maal jette se? Miskiina irraa dhiisi. Andi naga hamda. Adi naagta firi gabar matid miyaa dhasa qaawanaysid? Dhiisi nurraa gad darbuu. Namni aan daran ka dhacdo. Gadiin darbaa. Natti dhiisi xiqqoo miyyoo waanine. Nin darbaa. Miyyoo. Sharmutooy. Fiir Ora hal mar soo dhegeyso. ora soo baadde wasa. Mayna darbi. Us wasakh. Hoos hoos ka joogde wasakh iyo wasakh ku dhale. Ey ey baa tahay. Dameer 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 siyaasa lujiin takka. Dhaga wali siin deema. An dullachaa na dhabbase kaniin an hin beeyne eenyuati. Hin xabbasne dullachi. Ani meerumeen jabadha meerumee xabbasa maami. Bari hin heerumne. Garuu dullacha kan ni tahaa meeshaa kalli olli duraa dhiisi waan akkanaa. Ish. Ifi maallaqa ni qabaani dullachitti kan nullee. Maallaqa maalii qaba? Bineensa qaba jaanii. Bakka bineensumaa qabaannaan taatee jirtanii fadha nama bineensa qabu. Maallaqa si erge. Aan nama bineensa bichaa qabu kan wanta hin qabne maal itti godhaan? Maal Ani jechuudha? Mee? Ani bifa ammaan ammaan habsii irraa gabdee habsii biraan an naqin habsii biraan an naqin dambii na neeyte. Haa dhugaadhaan siidhaniisa. Wallahi afaan yookiin goggoge na gartee adde wallahi natti nafne bar. Odo bokku wallahi akkanan ammaan tan akkanatti ala jibbinee akkanatti ara jinaan gisee takka nu hidhan. Ayyoo maan alaa kana gobbaa mutadde laal yoo maan alaa kana gobbaa sana gubba takka. Dhageechaa siifiin hima. Amma guyyaa san beeytee karoorri kiyyaa fi keeni fashalee beeyta. Waatu nu harkaa fashaleeyse. Wanni gaara mul'ataa guutuun itti galaasa. Eeysa? Gandasan. An gandasa wayii an biyya sanuu ayyaaniin barbaade dhufe wayiin An bar guyyaa an guyyaa san bar bakka san bar nama na yaamaniitiin ijoollee takkaa wal lolani sanii jecha achi dhaqe malee an takkaa achumaa'uu dhaqeetuu hin beekuu kaa kunoo an asiin gala kunoo barraa addaa tan. Rabbiin gandasan inni nan deebisin ganaa. Ati guyyaa san dura hin dhayne? Gaafa dur baatii 4 duraan mana sana dhaqe baatii 4 dura duraan achiin ture bar giseen dalagaa hin jirre mana ayyaanichiin dhaqe. Ati makka miree? Ijoolleen akkasitti irra jettu san gaafa ayyaanachi galtu laal akkana ijaan na laaluun ture akkanatti. Irraa. Wallaahi billaahi. Wallaahi ijoolleen hudduu keessa dhiittee ol si kaafti. Ijoollee hojii harakaatan godhin si himeen. Wallaahi. Akkasitti lubbuutti fide gaafa dhiiraa akkasitti hin qabee laal lubbuutti fide akkana mataa qabeetiin akkana isa godhee laal wallaahi billee laal akkana godhee laal gubbaa isa wallaahi. Dhiisu isa inni sin dhiisu dhiisi naaf beeka. Waa'ee isaa naaf beeka sin dhiisu. Sin dhiisu wallaahi. Gargalmee shittoon si godha. Shittoo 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 wayii beektaa. Si. Waan sabiin ati sabiin. Yaa'oo maalitti askarri saphii qabee harka qeensaan sirraa buqqisan gardam gardam godhanii. Wallaahi wallaahi. Sii amma akkam goona amma. Arra umaa Ana amma dalagaan argadhee dhibe maal? Ii? Amma dalagaan an argadhe warra gara keessa jiru warra TikTok irra fidee wal salu ani maallaqa sii kannan aan himina. Wallaahi. Wallaahi sitti gidibu. An barsiistuu keessan ta'u waan inni an isin ijoo fudhachu an dhiiseetiin jira barsiistuun ta'e isan dhiisnaa an dhiisuu qabdan. Ay maal nama himtaa mitiitii teetumaa ifi mideemi. Eenyuun? Tartaraa jechuun dullacha jira. Tartaraa dullacha. Ani moo Dammee wallagga. Dammee wallagga dammee. Dammeen si salee maa dura si salee? Ni dhalaadha bari. Hayyee koot dammee koot. Ergadhu dammee hayyee. Sabriina. Sabriina. Amma irra nakkannuu ni dandeessa. Deemu deemu silaa sittiin kannaa. Sabriina wayin si gaafatuu dhufe lubbu. Jaarsan argadhee. Silaa dulloomte naan jette amma jaarsa argadhee jira amma ijaajan dhaquu deemaa istaalan itti kennuuf natti himi. Ammas mana keetitti dhufna guyyaa san. Ganaa waan baalageen mataa laakiin miila ol qabuu dhiiseetiin jira dammee ganaa ta'u. Shaada qabatte. Har'a shaada qabattee dhufte shaada. Akkasi karaa dhiise iyya lubbu. Keessaniin itti dawwalaa dhiise. Doktor Dammee. Hooyye lubbu. Adii himuun hin danda'a. Istaayilitti kan nuti gisee duraa jaarsa kan kee hoggaa duraa hoggaa. Foosisi. Maatii dhibeetaan gisee walitti kaasteessanii gisee walitti kaasteessanii bishaan yaastee deemtee bishaan sana irraa qara iddaa takka ammoo ni dhiiti. Akka bishaan sana keessa qulqulluun seenu. Bishaan sana keessa qulqulluun. Amma waadaa seenee jira ammas nan arraaba jee daabboo seeranis arraabaa nan jee. Arraaba qaba. Saniin itti heeruma. Yoo narraan beekamitti heerumta. Munnee illee arrabsiisuu qabda. Muttee bira kuttee. Likki noo. As gabba. Munnee akkamitti arraabarree? Maal rakkoo qaba? Wallaahi billaahi sila waraabee si erga malee gaannii qaanfadha malee ani munnee illee hin arraabsisa. Wallaahi. Wallaahi wabillaahi. Garaan akkatti dhaadhaa dhaadhaa jee amma guyyaa shantu naaf bira dhaquudha. Ammas gisee daabboo ta'an nuti damee walitti jabeessaa yaa addaan bantootuma jalan ciisanii gisee inni si solokee. Walitti hidhaa. Laa walitti jabeessa akka nama jenne gama. Akka nama festaalan harka kanaan waa walitti qabu daqiiqaa jiisutti walitti akkatti macuura. Bishaan gisee beektaa bishaan kana keessa gisee keessa wantoota mukkeen xiqqoon feete yoo mukkeen bishaan qabaatte mukkeen dalloo fakkaatti jalee yoo dhayitellee yoo dhayitellee laakiin ati xiqqoon filee ati nama guddaadha jedhee beekaa gammee bishaan san biraa qaqqabamu qabdu. Akka namaatiin irratti jejee bishaan biraa qaqqabamu. Hayyee lubbuu bari hiriyaatiyyaa bari isheen na itti himti bar wallaahi sabriin nama cimaa natti himte. Sanii miti. Isii miti gabaabdu qaqqabdu. Ta kophee ol kaatu hin deemtu. Taanuma duraan as galuu turte. Akkasii geelee tiyya akkasii ammallee harma luusise harma ni luugaa. Waliigalee harma waliigalee waa hundaa nan arraabaa harma nan luugaa rifeensas nin haxaa jee waliigalee. Akkana si godhana gizee mataa kee akkana harka kee kaayee akkana. Ee nin godha jee wallaahi kakateeti waadaa nan naqate. Warra gaarii mul'ataa jiru warra Warra gaara mul'atatiin dhiyaadan warra cinassan warra hara cinassan. Jaarsoo. Ani Ee gawaa cinassan. ani Malee gawaa guduroo halaali jaa. Tamaaleen guduroo raamuu. Ee Tamaaleen guduroo raamuu laaltu nagarsiis deeme deeme. Wallaahi geereen tiyyi tun tawaddaate. Lubbuu dukkana ifatti bu'ee na agarsiisa garuu dukkanatti ni bareeddi meeshaan isaa. Funyaanni qabdii nu funyaan qabannaa rakkoon qabu funyaanni qabdii. Hidda qal'aa tokko hunda qabdi. Ni taati. Yoom isaaniif kan inni ulaagaa kana hin goone katee ulaagaa amma siin jaa kana yoo hin goone waliin hin jiraadhu sii galtee. Hin jiraatin maal wal jiraatte yoo inni akka ati feetu siin taane. Uummata Oromoo tokko tokko irraa ni jirti beektaa wallaahi ni jirti laakiin tokko takkaatu ni galfiti si galee atillee gaa guntufa isaa luuguu qabdaa beektee si isa bichaa rakkoonne. Annan machaaya nama raadheen balaan natti bu'e walii fuullu inoo malee anatti hin dhiyaadhan kokkeen na dhukkuba akkam taate. Garuu TikTok hin beeku hin fayyadamu. Maala. TikTok kan beekne isa bastaa ufaati kaasirra ta'u maal itti gooti. Maal jette isaa jaartiin asirratti? Sun seeraan na qaqqabata ammas. Seeraan na shushukuma. Halkanitti meeqa deebuu qaba? Halkan kallaan taate takka makriiba irra wal saltanii baay'ee takka adillee nijaasa guutaanii illee nijaasa bu'aane takka makriiba wal saltanii shaayii wal saltan takka gizee rafu nyaatan takka layilii keessa wal kaafatan. Yoo feete shanillee takka subii wal saltan subii azaana kuntiroon dhiiraan haa buluutu. Atis akka oduu biraatti maarree maarree ala jirtaa? Namni beelee waan qofa osoo waan bartaraa diiddanfan jaani. Eenyu haa? Masitti ni argee keenya. Sabreedha wallaahi bitaa. Eh? Sabrina. Sabrina. Naaf yaaddii barsiin. Wayye. Warri dhiiraa laal hoggaa meeshaa kanatti kanni kan akkatti fedhu ni beekta. Jalqaba qoraasuma keessa qabu qabda. Qaceelloo qoraasteetti fiduudha qabda. Kaatee fete daabboo Tana bar tan aduu keessa deemaa bar tana manzamaan nu gorsite. Manzamaan nu gorsite tana Sabriina manzamaan jettee bar ulaadhaa kireematti dibaadhaa wayaa irratti. Achii Sii booda galtee? Duratte. Yaa'u maaltu gad darbe isa shabakaan qabdu bar. Arra hidhaadhaa baatee bar. Maali yaa rabbi. Sabriina na sokot. Sabriinaan ni dhufte. Sin fooloo godhe moo sin fooloo godhe. Ol deebi. Hello. Uummata foloo godha. Maal maal na godhe. Assalamu alaikum. Muxxeen tun gosa meeqa jirti sa? Sabriina na sokottu. Sabriina. Sabriyyee. Marii ati maha. Ati maha. Sisin TikTok nama biraatiin dhufte. Sabriinaan tani ta'uwaachuu jirtu. Qooyi niin deebisa olii. Sabriinaa kottu. Ol deebise. Ol deebise ansii jeetin isii fooloo si fooloo godheetii isii dhiyee. Yeah? Sin fooloo godhee bari isii dhiyee. Wa eessatti na jalaa kutte yaaboo lubbuun tiyyaan isii jalan dhufe. Si kam jette TikTokiin isii maqaan. Qooyi wanta jalaal anaaf beekaa qooyi. Anaaf beekaa isiidha. Ol harkisi. Na dhiiftee deemte osoo nan hin gaafatin. Itti kottu kaa sabrittii bar barumsan xumurre. Sabrish. Maqaan akkam jira maqaan TikTok isii. Sabriinaa Loovii jedha. Fooloon godhee firaatiin. Sabrii Loovii jedha. Agarra hin jirtu. Hin jirtu reessera. Iji laali mee qoy. Doktora Sabri Sabrii Loovii Sabrii Loovii Sabrii Loovii. Sirkana roora eekoo garaani. Sabrii loofii koot. Argee jira ammaan tan ol harkisi. Fooloo sii godhe naa deebise haadha tiyya. Sabrii loofii. Wayi Sabriina. Ol ergadhu jiru. Ergadhu sabrii. Sabri shaa ergadhu. Ergadhu. Gasti ergadhu. Ergadhu nan mul'achaa hin jirtu lubbuu ergadhu. Amma olii isiniin hidha itti anis eegaan hidhame. Kophaa tiyya hidhamee isinii keessani anis isin hidhuun qaba jette. Askaraa wajji walii Maali? galeetiin. Isiin hidhamte? Isuma akkana jaa kijibaa dhugaa. Maaliif hidhamte ree? Dullattiin eessa kutte? Eessa kutte? Warri mana tokko. Way maaliif hidharree isiin waan feete yoo dalagde jawwaala keessiitii minaa gabba. Eh? Maaltu? Maaltu isii? Wallahi. Lakkiyoo. Maallaynoo. 18 fudhatee daqiiqa fudhatee fa. Duuba kaallitti walii galanii. Qaallitti dullatti siin jaa. Taap sheer kooppilinki godha. Wajjin hidhanii sitti naqaa bulaami silaa eda. An qunxurroon fadhuu barati nan dhageenye. Orka ee qunxurroota dulloota abbartee ta ijoollee tan hin feesu ta shabaabaa. Sirriidha. Dulloonni eenyu mee mee eessumatti dulloota arkee beekaa waan. Oo kalli walli manguddoo si tuqe jaan dhiyoo tan hoggaan dhaga'u. Qooyi jamaliin qunxurroon manguddoo akkami mee Sabriina akkami akkami? Eenyu ree amman guddoon takkaan an tuyne eenyuma dhiiroo labaattin jiirina salee. Arra siin tuqa akkami arra si tuqu? Anna tuquun baddiniiti na dhageeffadhu wayii siimaa foloo godha. Foloo gareeyya Soomaaliyaa meeshaa iyyuu foloo gareeyya. Mana fooloo Na dhageeffadhu. mana fooloo godhaa piliis isin taphachiifnaa mana fooloo godhaa akka ajaa'ibaatti seentan namni hundinuu. Mana nuu guddisiree ni haasoyna. Hayyee kottu mana nuufi wal qixxeessa. Hayyee qooyi. Walqixa godhiree. Hayyee qooyi kaa. Awoo eega mana kana mana na. Haasoyna malee waan baay'ee haasoyna nun dhiisanii. Wee fooloo na godhe. Fooloo godhe haa tiiktaakii kee kanaan fooloo godhe mana kiyya. Haa sin goone illaa yaa mucaa keenya. Si godhe. Mana fooloo. Mana fooloo godhe akkasitti. Dhageekka. Egaa Sabriina. Eenyuma ka Sabriinaa dulloota na dhiise asumatti eenyuma ka Sabriinaa dulloota tabbate siin jesan. Yaa. Guyyaan akkam ta'e abisa. Oromoo tiyyaan hin tunnamu dulloonni tabbasuu gisee akkana ilaaltan. Bismillaahi rahmaani rahiim. An dulloonni na tabbasuu dhiisi ijaan. Ijaan tokko na ilaalan hin beekan. Follow godhaa. Alichi maal teessa? Namaan narra dawwalu. Dhaggeeffadhu. Qaalichi furri. Maal jette bineentii taguuga? Dhagaa wayii. Dhagee. Wanta natti hambisne jechuudha. Na gudeedaa bula wallahi billahi haa galatoomani. Baga na gudeeddan laakiin gudeeddaan teessa maal na gootiyan. Kaardii narra dawwalaniin tana yoon keessaa darbe naafi ati ni haasoyna. Dhageeffadhu siifiin hima. Bakki hin balleessine wanti keenya. Ati gabaabaa seeraa ka garawwee nuu ta'e yoo kanaaf ati malee namni biraa fe'ama isaa miti. Garawwee keessatti. Garawwee tana keessatti barnaaf ati abbaa fedhee dhiisuu hin qabnu silaayi. Ani amma ati ganaa yoo jaartii tantee fiddee tabbaste uummanni saahiboota kiyya sitti ijaama. Natti moo? Wallaahi billee nama tokko hin dhiisu, wallaahi billee heduu waan isin Oromoon tun jechuun ni naasite jettee mee maal isirraa balleessee heduu na fiddan. Anaa Maal sitti irraa dhiyaate. An hoggaan jaartii tiyya xabbasu askara na fidi deemi. Isii jalqaba isiitu isiin na garsiiseen jaan. Ana na fidi deemi, mee ana na fidi. Deem na fidi. Ani aadiidha, maaliif ani ammaan tana bakka ganaatiin deebi'u jeetiin jiraa na beekanii waan ani jaan nama waa balleessu waan akka keetii nama dalagu fidi naan jaan an barsiistuudha waan hin ta'eef nama baalagee an barsiistuu ta'e san akkaan ta'e hin dinne bara an barsiistuu ta'e. Akkaan jeeti. Dhagee.